ijoollee shamarraniitiif qabxiilee 4 abbaa warraa kan keessarraa barbaadu. Beeki gaa'elli hedduun wal hubannaa dhabuudhaan deeggama. Haadha warraa jabduu ta'uu barbaada taanaan sirriitti na caqasi. Tokkoffaa ilmi dhiiraa nagayaa fi tasgabbii barbaada. Adada wal agartan hundaan rakkoo qofatti naasa'in. Ala bahee si'ii fi ilmaan kan keetiif waa hedduun xaaraa olee galgala gara mana isaa yoo galu fuula kan kee gurraachessitee isan eegin. Beeki mana qaaqni jiru milkiin hin jirtu. Lammaffaa abbaa warraa kabajaa fedha. Ilmi dhiiraa tokko kabajaan isaa tuqamuurra agabuu oolee agabuu bulee lubbuun isaa darbu wayya. Keessattuu hiriyyoota isaa afootti isa xiqqeessuurraa of qusadhu. Isa jaalachuu keetiin duraa isa kabaji. Beeki jaalattii kabajaan qabne umriin isii gabaabduudha. Sadaffaa abbaa warraa kan kee afooteettee waa'ee jabummaa dhiira biraan haasa'in. Ilmi dhiiraa amala isaatiitti jajamuu jaalata. Yeroo hundaa yaadaan ilaalchaan waa hundaan isa bira teettee akka ati isa jajjabeessitu barbaada. Gartee hamileen ati isaaf kennitu kun jireenya keessan jijjiiruu keessatti shoora guddaa qaba. Arfaffaa nama kamirraayyuu dursa kenniif. Waa hundaa abbaa warraa kan keetiin mari'adhu. Amanamummaa kee jechaan qofa osoo hin taane gochaan itti agarsiisi. Fakkeenyaaf waan tokko abbaa manaa kan kee wajjin mari'attanii murteessitanii erga fixxanii booda ganama kaatee maatii kan kee yookiin hiriyyoota kan kee bira dhattee yaada kan kee jijjiirtee akka haarawaatti itti deebita taanaan amantaan namni kun sirraa qabu sirraa sharafamaa deema. Kanaafuu waan gootuu fi waan isaa wajjin irratti mari'atte irratti ijjannoo mataa keetii qabaadhu. Gaa'elli keessan qaama sadaffaadhaan eemaramuu qabu. Mee ijoolleen shamarranii qabxiilee kana hojiirra oolchuudhaaf yaala. Ijoolleen dhiiraa immoo yaada keessan koomantiirra naaf kaayaa. Galatoomaa.